course indaganne jirra jirtuu kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota keenya kuni ka jumping statement sadaffaati. Dhugaa dubbachuu baay'ee namatti tola. Haala salphaa ta'een dhugdanii bira dabartuu jechuudha. Akkamitti akka qormaata irratti dhufu isinitti hima. Akkamitti akka easily understand gootanis asumarraa laaltanii dubbisuu dandeessu jechuudha. Waan barbaadan falaxanii bira ga'uu dandeessu. So loop controlidha. Loopii keenya control kan godhu jumping statement maal godha? Change the execution from its normal sequence. Osuma normaalidhaan deemaa jiru maal godha? Ni jijjiira jechuudha. Maal sequence isaa sana ni jijjiira jechuudha. Sirrumatti jijjiira jechuudha. So when execution leaves the scope, all automatic objects that were created in the scope are destroyed. Many ilaalala fakkeenya isaatiif jechuudha. Saditu jira. The following statement is what? Jumping statement, go to statement, break statement, continue statement. Warra kana salphaadhumatti dhufnee asirratti immoo dhiphannee ilaallaa jechuudha. Baay'ee namatti tolu tiriikii faan nuti kaa tiriikii duukaa malee hin deemnu beektaa? Tiriikii duukaa malee hin deemnu maaliif dhaloota rakkisuun barbaannu waan ta'eef jechuudha. Dhaloonni rakkachuun qabu bakka nuti rakkannetti break jechuun maal jechuudha? Fireenii qabuudha breekiin. Fireenii qabuudha odoo makiinaan fiigu odoo continuously fiigaaroo break. Mee fakkeenyaaf teacher says stop class ennaan break gooteettaa hin baataa hin dhaabdee baatee jechuudha. Stop class ennaan dhaabdeetuma baatee jechuudha. Teacher says skip the question 3 ennaan question 3 irra darbiteettaa jechuudha. So itti fuftee hojjetteetta mitiira warra kaan question 3 irratti kun real world analogy dha. Waan lafa jiru waan qabatamaadha. Waan qabatamaa gara koodiitti jijjiirra. Baay'ee namatti tola. Teacher says go back to the page 1 yoo sun jedha gara page 1 itti utaaltaa jechuudha. No gootuudha. Dhumeeraa jechuudha. So ishee kana delete goona garaagarummaa ishii maal faana? Koodii ishii faana. So for loopii barattaniittu ka. For loopii erga barattanii loopii keessatti jara kana immoo kan fayyadamnu. Fakkeenyaaf akkamitti fayyadamnu fakkaatee break see out enne kun maalidha? Breakidha kun breakidha. Asis walqixa jennee end keessa yoon end line break erganne for jettee int i is equals to 1 irraa jalqabne loopii baafne amma 10 hamma 5 I less than or equals to 5 semicolon in dagatina because statement ida kun initialization condition update ida I plus isheen kun semicolon in qabdu because bracket idhaan cufamteerti waan ta'eef jechuudha. So kana booda ni banta osoo see out what? See out I maal goone sana booda indil jenne sana booda maaltu bahaa jechuun kana jechuun normally shantu bahaa jechuudha. Nama meeqatu bahaa? Ehew 1 2 3 4 shantu bahaa jechuudha. Irraa gadee indi line qaba waan ta'eef irraa gadee bahaa jechuudha. Garuu amma maal akkan barbaade beektu? Lakkoofsa sadaffaarra gaafa ga'ee kutii bayii. Maal? Sadaffaarra gaafa ga'ee kutii bayii. Dhiisiitoo bayii. Break godhii. Breakii beektu keezii keessatti switchii keessatti first party irratti chapter 3 part 1 irratti ilaallee irraa jechuudha. Switchii keessatti breakii ni fayyadamna keezii keessatti jechuudha. So if jedhaa jechuudha. If beektu if akkuma afaan keenyatti fayyadamnu if ayin keenya sadi taanaan maal godhi? Kutii bayii. Break gurraacha semicolon keessu break godhii bayii. Dhume jechuudha. Ni ilaaltu. Intini isaa ni ilaaltu. Rangoona jechuudha. Tokko lama bahuu qaba. Tokko lama sadi. Or equals to waan jedheefi jechuudha. Tokko lama sadi. Lakkoofsa sadi irra gaafa ga'e maal godhi? Kutii bahii. Tokko lama sadi maaliif akka bahe beektu? Yoo lakkoofsi sadi akka citu barbaadan asitti barreessitu. Sadi irra ga'eennaan baheera jechuudha. Lakkoofsi sadi ayin sadi irra ga'e mitiire sadi akka bahuun barbaanne yoo jettan dhuftanii sitti barreessuu dandeessu. Sadi akka bahuun barbaanne maaliifi saduma gaafuma sadi arge kana kutee haa bahu. Because iddoo kana dhufee hin baasu jechuudha.
Kanaafuu sikwensiidha kan nuti jenneef kana. Sikwensii jijjiira. Sikwensii jijjiira. Gara olitti gaafa ga'e argitaniitu tokko lama sadii bahe. Asitti garuu tokko lama ba'a jechuudha. Asitti garuu tokko lamatu ba'a jechuudha. Tokko lama sadii tonkolanyaan badii. Tokko lama kun tokko lama tonkolanya tokko lama. Eeshi weel akkas sinii galaa jira miti. Sinii galaa jira miti. Iddoo kana gaafa ta'e meeqa bahe tokko lama sadii. Because bahee dhufee ilaale waan ta'eef. Outputii baasee dhufee ilaale waan ta'eef jechuudha. Check godhe waan ta'eef. Eeshi osoo hin jijjiiriin mee kooddii kana osoo hin jijjiiriin koodduma kana fudhadheen continue hojjedha. Copy paste. Ishee kana maalan godha? Continue dha isheen kun. Ayin haga shanitti ishee kana kootu. Ishee kana fudhattee iddoo kana keessee maal akka ta'u ilaalta. Continue asitti break jedha miti continue jennaa jechuudha. Continue. Sadirra ga'eenyaan continue jedhee maaltu baame? Maaltu ba'a? Hin dhufaa tokko dhufee kana baasaa kunoo tokko asitti bahee hin dhufaa. If ayin tokko sadi faana wal qixa miti hin seenu jechuudha. Bilookii kana seenu ayi dabala ayin lama ta'eera dhufee lama baasa lama sadi faana wal qixa miti. Sana booda ol deebi'a sadi ta'a ayi sadi baasa kunoo sadi baheera jechuudha. Agaasitti sadi baheera ayin sadi faana wal qixa eeyyee sana booda irra utaaleedha. Continue. Maalirra? Continue. Iddoo kanatti continue jedha jechuudha. Sana booda afuritti guddisaa jechuudha. Continue. So hin dhorkuu jechuudha wanti kun. Dhorkuu hin danda'u. Mee ilaali mistee outputii kan. Tokko lama sadii afur shan. Tokko lama sadii afur shan continue. Kanaafuu wanta ati ilaaluu qabdu sikwensii jijjiira gizee nu callisnee miti ka. Continuun asitti barreeffama. Yookiis immoo kuna ishee continue wattanii ishee kana jalatti paste gootu jechuudha. Ishee kana jalatti paste gootu maal takka bahu asitti waliin laallaa jechuudha. Paste goone ani meeqarra sadirra utaaluun barbaade akkatti akkanaa bahuun barbaade kunoo. Sorry. Dhiifama. As keessa seeneera taanaan argachuu hin danda'u. Iddoo kanatti kan inni bahuu qabu. Continue tokko lama sadii tokko lama afur shan. Kana fakkaatti qubeen dachaa keessattuu chaa. Continue kana fakkaatti jechuudha. Eeshi kanuma koppii godhiitoo koppiin godhin ishuma kana qofa koppii godhadhu because break ilaaluudhaaf. Break isa osoo hin ta'in go to ilaaluudhaaf leencota koo obboleetti share subscribe gochuun dagatiin kootu intenne is equals to waan jenname start level jedhamti ishiin kun jechuudha. Start jettee maal goota if jettee loopidha the same with loop if ayin maal yoo ta'e ayin leezaan or equals to sadii yoo ta'e maal godhi ayin naa baasi ishi siyaawot indil hin jennu eeyyee indil jenna kuno siyaawot indil ishi indil argatee gootu start maal godhi start gara startitti deebi'ee adda dhumeera bakka kana fakkaatti qubeen dachaa kan jennuuf kana qubeen dachaa natti tolti beektaa. Gootu daf maali jarana maalan balleesse infinite loop jedhaman akkana. Maaliif infinite loop ta'e isinitti fakkaate? Leezaanii ta'e. Miti sababa leezaaniitiin miti. As dhuftu inti I equals to waan jedhee sirriidha. Start jedhee sirriidha. If I tokko leezaan sadii yoo ta'e siyaawot I. Update jira. Siyaawot I plus ta'uu qaba. Updatein hin jiru taanaan dogoggora sin dogoggortan maalidha beektu? Dogoggorri sin dogoggortanii infinite loop ta'a jechuudha. Tokko baaseera taanaan guddisuu qaba. Bakka amma sirriidha. Kanadha Oromoo ko bakka.
Dogoggora keessan irraa barachuudha. Namni dogoggora namni kamu. Oh, amazing, amazing. Tokko lama sadi. Tokko lama sadi. Akkamitti akka beeknu akkattan biraa kaayee isinitti hima. Ai, okay. Kamirraa jalqabnaa ol baana. Qoy. Asumarraa jalqabna Oromoo. Foriidhumarraa jechuudha. Because output isaa baasii isiniin jedha waan ta'eef barsiisaan gaafa isin gaafatu what is the output of these ones isiniin jedha waan ta'eef sababa kanaafani ani. Ana akkatti wal bukkee kaayee siif agarsiisu jechuudha. Wal bukkee kaayee kanan sitti agarsiisaa jiru sababa kanaafi wanta biraatiin miti. Outputii kanaa baaseedha. Because loojikiidha waan ta'eef immoo loojikichi sitti ulfaachuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu ishee kana rakkoon hin jiru hin deebitee eessayyuu hin dhaqxu. Dhiphatina. Eeshi bireekiidha. Bireekii irratti kun bireek jennee jirra. Akkasitti bareechuu dandeessu. For jennee inti ayin waan inishaaliinsaa ayin tokko jennee kaane ayin leezaan 5dha jenne. Ayin leezaan 5dha kunoo. Ayin leezaan 5dha. Ayin leezaan or equals to 5 jechuun conditionidha. Then the third one is what? Update part. Ayisu jennee ishee kaane ayisu meetid. Tricking keenya maalidha? Ayisu meetididha jechuudha. Tricking keenya ayisu meetididha. Then sana booda erga kana jenne booda maal goon? Kotu. If I equals to 3, breaking maal goon enneera. Kuti bayyenneera. Completely what? Stop the functions. Completely stop the functions. Okay. Breaking kanadha. Eeshi. Ayin tokkodha jenne. Tokko dhufe. Equals to sadiiti lakki. So maalin ta'ure bilookii kana seenuu hin danda'u jechuudha. Bilookii kana seenuu hin danda'u dhufeet tokko baasa. Sana booda gara abdeetiitti deebi'a. Iddoo kana dhufa jechuudha. Abdeetiitti deebi'a. Ayin keenya meeqa ta'e? Lama. Step 1, step 2, step 3, step 4 jennee step 1, step 2, step 3, step 4. Argitanii? 1 initially isaa dhufe fudhate sana booda check godhe conditionii step 3 nasidha. Step 4 kanadha. Sana booda check godha jechuudha conditionii. Haka conditionichi soba ta'utti jechuudha. Sana booda lama ta'e lama leezaan or equals to 5 eeyyee dhugaadha. Lama walqixa sadiiti lakki soba hin seenu lama dhufee ba'a jechuudha. Dhufee ba'e kunu. Lama piriinti ta'e kunu. Sana booda lama guddisaa sadi ta'e sadi walqixa sadii ta'e eeyyee break kutee ba'e. Sadis hin baasu kutee ba'e ka breekii arginaan hin baqata waan ta'eef kutee ba'a waan ta'eef jechuudha. Kutee ba'e. Eeshi gara kontiiniyuu dhufna. Gara kontiiniyuu dhufna. For int equals to 1, int equals to 1, I less than 5, I plus plus. I equals to 3, continue. I equals to 3 what? Continue. Yo ayin sadi ta'e maal godhi? Skip godhi. Maalirra? Sadirra utaali. Ishee walqixa fakkaaturra utaali. Bakka. Kanadha bakka. Sinitti maan jira kanadha bakka. Haala salphaadhaan meetidii salphaa fixuudha jechuudha. Meetidii salphaadhaan irra utaali. Ishi hin dhufa. Tokko jedhe. Tokko walqixa hin seenu. Tokko baay'ee kunoo. Asitti baay'ee kunoo. Indi laayinii qaba waan ta'eef irraa gadee ba'a. Sana booda lama gara lamaatti abdeet ta'e lama bahee. Sana booda sadi walqixa eeyyee continue skip godhe. Maal godhe? Sadi hin baasiine jechuudha. Lakkoofsa tokko amma 20tti barreessee kenne lakkoofsa 10 skip godhee isinii fida continue fayyadamta. Inni kan biraa gootuudha. Gootuun immoo asii ka'eet asitti utaala. Ante asii ka'eet asitti utaala. Kana level jechuun dandeessa. Level jedhamti. Level jedhamti jechuudha. Kanaafuu haala salphaadhaan fixaniitu jechuudha. Practice isaa duukaa ija keessanii ilaalaa akkatti osoo barattanii kun obboleessa kee afaan isaatiin hin dhaqqabne taanaan maal faayidaa qaba? Share godhi. Komentii barreessi. Komentuma xaafi. Rakkoon hin jiru. Galatoomaan isinii jedha obbolaa koo. Nagaan naa tura. Chapter 4dha walitti deebina. Chapter 4 is talk about what? About functions. Function.